Gaa hunu mobaayilillee nurratti dhaame chaarjii fixatee inni kunis akka laaltanii argitan araddaa takkaafi fuudhee kitaaba araddaa takka nama kuma meeqa kitaaba abbaa jedhan Allah ijoollee barsiisaa jedhan gaa jarri kun gabbuu adeemu. Inni kunis araddaa takkaa fuudhee rabbiin gartee isinirraa jaalatu abbaa 10 10 kottu sheekha. Inni kunis araddaa takkaa fuudhee araddaa 49 jennee firuma 10 10 itti kan inni kitaabni hin jiru yaaboo gandaa keessaa viidiyoo ergaa isin hundinuu. Gandaa keessaa viidiyoo ergaa. Inni kunis araddaa takkaa fuudhee maashaa Allah kitaabuma kudhanii deemfirra. Kunis gartee araddaa takkaa kitaaba 10 itti kennine bakka hedduu gaa ififis waa ol ga'uu hin dandeenyu baadiyyaadha yaa jara keenya. Yaa aboo gaa kitaaba afaan salaataa nuu kennitu malee jedhanii akkasitti kunoo jara kanaas irra buufnee yaa rabbi khayrii nu godhi yaa Allah yaa rabbi ikhlaasa nuu kenni warra irraa fayyadamu yaa rabbi nu godhi yaa Allah. Yaaboo ustaazni kunuus kinoo firii dhibba meeqa fuute? Afaan salaataa 180 fuudhee akkuma fuudhe kanatti amma maal godhaa mudawwaruma kana uffatee imaamuma kana maratee ummata silaa kitaaba kan nuuf barattoota san hireefi tarree galchee ol qabaa je'ee akkasii wajjin haasee nu ergaa jechuun salaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Barsiisaan kun mana barnoota meeqa irratti? Madarasaa hanga kutaa meeqaati? Hanga kutaa jahaati. Kitaaba meeqa sii kan inni imma? Kitaabni kun meeqa ni gaa tilmaama? Firii diiddamni gaa? Haya kitaaba kana hogguu ijoollee kan inni ta'e viidiyoo nu ergita. Akkana gaa. Mucaa ustaazni kun kitaabumaa dhabeeti kitaabni dhumee firii meeqa fudhate? Firii shan fudhate rabbiin gartee warra kitaaba nuu bita kanaas rabbi haa milkeessu. Baadiyyaa. Ah. Ustaanni kunis firumaa 10 qofa harkate. Yaa bogaa kitaabni waliin geenye waan goonu hin qabnu. Nagaan kanuma fudhadhu gali. Salaamu alaikum.